Ustaaza dhaan dhukkubamee jalqaba irra du'aa hin haawudha abbo wallahi. Wallaahi. Guyyaa 3 achi. Yaa Rabbi isin haa fayyisu. Maali utaalloo isin jira? Wallahi miskiina fi hiyyeessi osoma deemu du'a yani natti ho'etuma akka sukkaara na godhee waan qorru kana ofitti banee achumatti na goggoyseetiin ganama gisee hirribaa ka'u sagalee kunuun na cufame duudi nan dalagu kun nan dalagu hafuurri ol hin ba'u gad hin ba'u salaamatuma jaartii tiyya gaafachuu dadhabe ajri maaf jedhee ajri areetanii kana jaartii ofii kalaam xayyib gaafachuu. Nama koflu kana gaa namni ka du'ee kofla jira see jambeeyta. Akkasuma kan taane Rabbi isin haa fayyisu. Fayyaa bareedduu dhibdeen boodaan hin jirre rifeensa irraa hanga qeensaan Rabbi isinitti haa ta'u fayyaa. Galatooma ustaaza. Sa'a dheerallee isin tursiisuu hin barbaadu. Ustaaza kiyya qaaliif gaarii jalqaba irratti nu kabajjanii akka ijoollee